بسم الله، الحمد لله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ثم ما بعد. Kabajamtootaaf jaalatamtoota obboleeyyan kiyya hunduma keessanuu, duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Eega salaamtaatii, baga Rabbiin jiraachifatee Ramadaanaan yeroo kana khayran isin gaate, guyyaa 12ffaa isaa isin olfatee jechuudha. Akkasi obboleeyyan kiyya, alhamdulillah, Ramadaanni duraan hawwaa turre yookaanis gammachuu isaatiif akka nu dhufuuf gammadaa turre, fayla alhamdu keessa jirra, guyyootaas lakkoofsifne jechuudha. Kurnan tokko darbineeti kurnan itti aanu keessa jirra, kanaaf deemaati jira jechuudha. Wakazaalika akkasumatti umriin teenyallee deemaati jirti jechuudha obboleeyyan kiyya. Kanaaf warra akka itti umriin teenyaas deemaa jirti, Ramadaanni kunillee dhufee dabruu jira, beekee itti fayyadame Rabbiin anaaf isinis Rabbiin haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, man lam yashkuri nnaas falaa yashkurullah jedhan, waliif galata galchuu kan jedhamu, namni nama tokkoof akkasumatti yookaanis du'aa godhuudhaan hanga dandeetti galata galchuun barbaachisaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa bira kaayes akkasumatti nama harka qalleeyyii haa jennu jechuudha. Akkasumatti harqalleeyyiinis, tujjaarrinis, giddugaleessinis hundi keenyaaf du'aa haa godhannu. Baatiin tuni baatii keessatti akkaan du'aa'ii godhatanii, akkaan Rabbii fi kadhatanii, Rabbiin "Idcuunii astajib lakum" jalla waala, na kadhaa isiniifin qeebalaa jaa. Waan Rabbi kadhate Rabbi irra arkatu Rabbiin haa godhuu anaaf isinis obboleeyyan kiyya. Kanaaf egaa alhamdulillah, engedda akkuma jenne chaayinaala kanaa irratti subscribe gochuudhaan dafnee wal affeerree Ramadaana duratti waan barbaachisaa haa guunnu jennee turre. Fa'illa alhamdu, hanqa tokko yaa'anii jirtanii, hanqa tokko deemtanii jirtan. Kanaaf warreen share gootanis, warreen like gootanis, warreen akkasitti obboleeyyan keessan irratti affeertanis, warreen subscribe gootanis, kan hin godhinis, hundummaan keessanuu galatoomaa isiniin jenna. Kanaaf obboleeyyan kiyya, akkuma jenne insha Allahu ta'ala chaayinaala kana dafnee hanqa Rabbiin uf laaffisetti irratti wal affeerree subscribe gochuudhaan, akkasumatti waliifis share gochuudhaan, gara barbaachisaa ta'e hundaanuu irratti wal yaamnee, insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin keenya nuuf fedhe Ramadaana booda jechuudha, akkuma jenne ilmii teenyaa irratti baranna. Maaliif obboleeyyan kiyya, kuni ni'maa guddaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nama bira kaaye, ni'imaan takka hanqasa irraa deemtutti hin beektu. Ni'imaa si bira jirtu hanqasa irraa deemtutti hin beektu, kunni qabeenyaatti hin beektu jechuudha. Laakiin ammoo mobile kunis qabeenya guddaadha. Maaliif jennaan, isa keessatti khayriin hedduun jirti, isa keessa sharriin jirti. Abbaa itti mana gaarii carraaqateen khayrii guddoodha qaba jawwaalli kuni jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warra khayri isaa beeketti fayyadamu Rabbiin haa godhu. Eegaa akkuma ulaan sharriitis jirtu, ulaan khayriitis jirti. Ammoo irra hedduun keenya maal keessatti jirra? Baaba khayrii keessa jirra moo baaba sharrii keessa jirra? Ulaalee adda addaa jira. Kanaaf ani ulaa kam keessaan jira jennee anaaf atis if haa laallu. Ammoo obboleeyyan kiyya, kanaaf insha Allah iddoo khayrii irratti wal jaamuu qabna, iddoo khayratti wal hirmaachisuu qabna, iddoo khayratti wal jajjabeessuu qabna. Maaliif, namni khayratti wal jajjabeessuun, khayratti wal kaasuun, akka namni kuni kan si duuba jirus, dhaloonni si boodalleen khayrii irratti bobba'uu goota. Yoo namni dura jiru khayrii irratti hin hirmaanne, kan dhufuus sanuma laala. Hiriirri gaalli hiriira dura laalatti jedhan. Kanaaf fakkeenya waliif ta'uudha qabna, gara khayratti wal kaasuudhaan, warra nu dura jiru laallachuudhaan. Akkasuma hidhannaan keenya Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ta'uudha qaba. Warra isaanitti hidhatee isaan faana deema Rabbiin haa godhu obboleeyyan kiyya. Kanaaf jirtanitti Rahmaan isin haa tiisu. Warra Ramadaana kanaas khayri isa keessa jirtu arkatee irraa milkaa'e Rabbiin haa godhu. Marhaban Ramadaan jennee warra dhiisuu miti. Kanaaf soomana kana keessatti akkuma. jenne wa tilaawatil qur'aan, baatiin tuni baatii qur'aana akkaan qara'ani kan dur caalaa. Baatii tana keessatti qur'aanni buufame waan ta'eef, yeroo tana keessatti akkuma beekamu barumsa majlisa adda addaa irraa dhaabanii. Maaliif dhaaban? Akka namni bikka jirutti tasgabbiidhaan qur'aana qara'uufi, akka du'aa'ii godhatuufi, akka zikrii heddummeessuufi. Kanaaf barumsi idilee kan yeroo hunda kan namaa ture wani dhaabbateef jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nutis hanga dandeenya gara kaaniin dhaabnus ammoo qur'aana qara'uu haa jabeessu nun isiniif dhaama obboleeyyan kiyya. Baay'ee tana keetti tawbaa kan dur caalaa haa deebinu. Watuubu ilallaahi tawbatan, gara rabbi keenyaatti tawbaa deebinee tawbatan nasuhaa deebi'uudha qabna ammallee hundi keenyaa jechuudha. Kanaaf warra tawbatee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa qeebala irraa rabbiin anaaf isinis rabbiin haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, ramadaanni kun dhufee akkanumatti akka nurra hin dabarre abaarsaa Jibriil nutti qeebalama. Kanaaf rabbiin rahmata irraa haa fageessu kan jaansantu nutti qeebalama. Namni ramadaanirra dhufee falam yughfar lahu, rabbiin isaaf hin araaramin, rabbi rahmata irraa haa fageessu kan jaansantu nutti qeebalama. Kanaaf akka san nutti hin qeebalamne wanni isiniif dhaamuu barbaadu, baay'ee keessatti rabbii keenyatti haa iyyannu. Namni rabbitti iyyate rabbii fi irraa argataa isin jabbuleen kiyya. Kanaaf khayrii keessatti nuuf jiraadha. Barakallahu fiikum. Warra khayrii keessatti waliin turuu anaaf isinis rahmaan nu haa godhu. Akkas obboleen kiyya keessatti nuuf jiraadha, umrii nuuf dheeradhaadha. Insha Allah rabbi jedhee yeroo biraatti walitti deebina. Kanaaf barakallahu fiikum, dawwalaa turanii afwan isin jenna. Akkas obboleen kiyya, du'aadhaan akka nun daganne, akka du'aadhaanis waliin dagarne. Akkasuma ammaas insha Allah chaayinaala kanarrattis wal afeeraa isin hin jenne, wal afeeraa jirtanii ammallee itti fufaadha. Waan barbaachisaati hundaa'u warra guutee rabbiin subhaanahu wa ta'ala tasaanii hunda guuteef rabbiin anaaf isinis rabbiin haa godhu. Khayrii keetti nuuf jiraadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.